Adawaan barkeenya. Adawaan barkeenya kan ormaatii miti gaafa nuti lollu miyyeen Minilik bar dhokoteetii ji'eetii gaafate ilmaan Oromooti yaa bona dhaqqabaa gootummaa keessa ji'eetii gaafate mana dhawaasaati. Yaa bona dhaqqabaa gootummaa keessaniin ji'eetii gaafate mana dhawaasaati. Inni beeka gootummaa Oromooti waa kanaan inni hin jiru isii jechuu kooti. Waa kanaan inni hin jiru isii jechuu kooti. Gama hundaan Oromoon marsitee kaabaa hanga dhihaa waraana hoggantee diina biyyaa yaastee gootummaan dachaate. Har'a sagalan Adawaa keessaa torba Oromoon hogganamee Oromoon goota dohuu duruu yoom haalame. Har'a sagalan Adawaa keessaa torba Oromoon hogganamee Oromoon goota dohuu duruu yoom shakkame. Yaa ilmaan Oromoo Adawaan kan keeti kan itti wareegamee du'a dandame baay'inaan ilma Oromooti. Gaara keessa dhokotee kan osoo baqatuu qawween duuda seente isaatu fudhatee maqaallee argate. Gaara keessatti dhokotee kan osoo baqatuu qawween duuda seente isaatu fudhatee maqaallee argate. Duruu goonni hedduu hin dubbatu afaan hin dhaadatu. Gootan ilmaan sabaa injifannoo gonfachiisan akka dur kan duraan dhokote bakka seenu dhabe dhakaa walakkaa seenii as bihee shallalee geeraree. Kan duraan dhokotee bakka seenu dhabe dhakaa walakkaa seenii as bihee shallalee geeraree dhiichisee fakkeessuuf jecha dhiiga goota ilma Oromoo wareegamee fuulatti hidhate wayyaa maamiti. Wayyaa ilmaan maamiti. Goonni Oromoodhaa kan gootummaan dhalatee osoo lolan seeniin akkana je'ee dhaamsasaa dhaammatee yoo rassaasniin dugda koona seene nalleen awwaalina lollu adda koona seene fuudhaan awwaala je'eeti dhaammate gootni ilmi sabaa. Fita uraarii gabayyoo guruu goonni ilmi sabaa ilma sabaatii miti goonni ilmi sabaa ilma sabaatii miti goonni ilmi sabaa. Fardaaleen Oromoodhaan kan gulufsiisamee kan guma sodom ol ta'u Adawatti Adawwii diina kuffisee. Fardii Oromoodhaan kan goonni gulufsee kun sodom ol ta'uutu Adawwitti Adawaatti Adawwii diina kuffisee. Gootummaa itti dhalanne malee hin dhaallee gootummaa qabaachuu duruu eenyu haale. Gootummaa kana barbaadaaf dhammiyyee Minilik nutti waywaatee nutti alaalame. Adawaan kan keenya kan jaraatii miti. Jarri haa shallaltu duruu aadaadhaaf qabdi. Jarri haa geerartu duruu afaaniin falmatti. Adawaan kan keenya kan jaraatii miti. Jarri haa shallaltu duruu aadaadhaaf qabdi. Jarri haa geerartu duruu afaaniin falmatti. Adawaan kan keenya kan jaraatii miti. Adawaan kan keenya kan jaraatii miti. Adawaan kan keenya kan jaraatii miti. Waan dhaggeeffatanii hedduu galatoomaa ana obboleessa keessa balaleessaa ibsa. Adawaan kan keenya kan namoota miti. Roisin chala. Adawaan kan keenya kan namoota miti. Adawaan bara keenya. Adawaan